daawwattoota qophii labataarraa keessummaa qabna. Keessummaan keenyas dargaggoo Abdii Rashid jedhama. Ogeessa baayomedikaalitii. Hospitaalota irra deemuudhaan meeshaaleewwan yaalaa akkamitti akka fayyadamuu danda'an irratti ogeessota fayyaatiif leenjii kenna. Akkasumas hojii tola ooltummaa adda addaa hojjechuu irratti kan inni argamu. Qophii keenya har'aa kanaatiin dargaggoo kana waliin turre jechuudha. Egaa dargaggoon kun akkamiin hojjetaa jira kan jedhu irratti dhimmoota adda addaa kaasaati waliin turra. Hanga xumura qophii keenyaattis nu daawwadhaan gamanumaan affeerraa keenya. Abdii Rashid Abbaa Garoon jedhama. Bara 1985 godina Jimmaa aanaa maannaa ganda Biliidaatti dhaladhe. Barumsaan koo sadarkaa tokkoffaaf lammaffaa achumatti xumure. Kutaa 11-12 mana barumsaa qophaa'inaa Jimmaatti baradhe. Yuunivarsiitii Jimmuu maaniin filee tokkoffaa irratti achuman jooyin godhe. Abdiin hariiroo hawaasummaa walitti dhufeenya namaa waliin qabu keessatti baay'ee iftoominaan namni isan caalas isaa gadis jedhee haala ittiin dhaga'amneen nama walitti dhiyaata. Daa'imman addatti baay'ee jaalladha. Kitaabota adda addaa ni barreessaa, ni dubbisaa. Kitaaba afaan Ingiliffaa, afaan Amaariffaa, afaan Oromootiin barreessuu irratti argama. Kan ammallee publish ta'ee jiru Abdiin kanadha. Barnootaan naannoo sanatti haala jiru keessaa sadarkaa tokkoffaa irratti ture. Haala baay'ee gaarii ture. Barattoonni baay'een kan na waliin baratan jiru. Garuu isaan keessaa yeroo sanatti haala gaarii jira ture. Tokkoffaan ba'an ture. Mana barumsa Biliidaa sadarkaa tokkoffaattis lammaffaattis ministiriilee qabxii olaanaa akkasiin fidee 9-10 akkasuma sadarkaa gaarii irra ture. Turtiin kaampaasii muummee veterinarii meedisinii ture kan na qaqqabe lammaffaa irratti filee Jimmaa Yuunivarsiitii waliin isanaa kennanii. Veterinarii meedisinii erga jooyin godhee booda seera Jimmaa Yuunivarsiitiin seera tokko jira. Seerri sun barattoonni qabxii olaanaa fidan muummee barbaadan filachuuf carraan hin kennamaafi carraa sana argadheen ture. Ji'a 6 simisteera tokkoof ergan veterinarii meedisinii baradhee booddee gara teeknooloojii injiinariitti tiraansfer godhee jechuudha. Yeroo sana keessi kan koo baayomedikaal injiinaringii galee barachuu fedha ture. Haaluma sanaan waggaa tokko duubatti deebi'ee warra injiinaroota waliin baradhee barattoota 1,700 ture. Barataan baayomedikaaliin immoo kan hin barbaadamu nama 80 qofa ture. Waldorgommii cimaa barbaada ture. Qabxii gaarii fiduu barbaada ture. Sana argadhee baayomedikaalii jooyin godhee. Turtiin yuunivarsiitii kiyya baay'ee hawwataadha, baay'ee bareedaadha. Yuunivarsiitiin jalqaba anaaf Itoophiyummaa jechuudha. Yuunivarsiitii jechuun bakka sabaaf sablammoota garaagaraa aadaa garaagaraa qaban waliin wal danda'anii tokko ta'anii wal kabajanii wajjin jiraachuun itti mul'atudha. Sana qabatamaan jiraadheen darbee gaarii ture turtiin yuunivarsiitii kiyyas. Qorannoo kiyya makaanikaal ventileetarii awutoomooshin kan jedhu irratti gaggeesse. Makaanikaal ventileetarii kan yeroo ammaa kana koovid yaaluuf kiriitikaal warra ta'aniif itti tajaajilamnu jechuudha. Makaanikaal ventileetariin moodii garaagaraa qaba. CV mode, PCV mode waan jedhamu jira. Pressure control, volume control, ventilation mode kan jedhamu jira. Moodii sana gidduu immoo paarameetiroota adda addaa waan nuti filachuu qabnu jira. Paarameetirii 12 akkas ta'anu jechuudha. So patientiin tokko critical ta'ee erga mechanical ventilator irratti intubate ta'ee booda yeroo xiqqoo ishee obboraa dhufee fooyya'insa agarsiisaa dhufu ogeeyyiin fayyaa fuuldura sanarra dhaabbatanii monitor gochuu qabu. Kanaan nuti immoo ogeeyyii fayyaa sana hambisnee mechanical ventilatoriin sun ofumaa isaatiif akka moodii sana jijjiiree haala dhukkubsataan sun irratti argamu sana seensi godhee fudhatee akka sadarkaa dhukkubsataan irratti argamu sana wajjin waan wal madaalu automatically shift godhee akka kennu sana irratti ture. Principle of mechanical ventilator automation kan jedhu ture kan nuti hojjenne. Biomedical engineering jechuun
baayoloojii, meedisinii fi injiinaringii kan of keessatti qabate waa sadii kan of keessatti hammatudha. Kana jechuun maali? Dandeettii injiinaringiidhaan argatte kan rakkoo tokko dhimma tokko gadi fageessitee xiinxaluu hubachuutti fayyadamtee waan hubatte sanarraa immoo ka'uudhaan yaada furmaataa maddisiisuu kun yaadrimee injiinaringiiti. Yaadrimee injiinaringii kanatti fayyadamtee rakkoo baayoloojii fi meedisinii irra jiru furmaata argamsiisuudhaan kenniinsa tajaajila fayyaa ammayyeessuu fayyaa lammiilee eegsisuudha. Kana yaadni giddugala baayomedikaal injiinarii jechuun. Kana yeroon hojiitti hiikee siif ibsu fakkeenyaaf kalaqa teekinooloojii meeshaa yaalaa fudhannee haa ilaallu. Kalaqni teekinooloojii meeshaa yaalaa meeshaalee kan akka digital x-ray, ultrasound, positron emission tomography jira, MRI, CT scan kan jennu sun, fluoroscopy wanna keessa keenyatti adeemaa jiru tiruu irra ta'uu danda'a, kalee ta'uu danda'a, somba ta'uu danda'a, qaama keessa keenya keessa jiru kan sammuu keenya keessa jiru ta'uu danda'a. Sana fakkiidhaan baasee agarsiisu jechuudha. Fakkeenya viidiyoodhaan baasee agarsiisu jechuudha. Even lakkoofsatti jijjiiree hammi oksijiinii dhiiga keenya keessa jiru hammana, hammi seelii dhiiga adii, seelii dhiiga diimaa dhiiga kan keenya keessa jiru hammana, kan dhiiga adii hammana jedhee lakkoofsaan baasee maashina nutti agarsiisuu danda'u uumuu kalaquu jechuudha. Kun immoo maaliif tajaajila? Erga hammi qaama kan keenya keessa jiru kan oksijiinii ta'uu danda'a, kan waa hedduu jira, kan niwutirantii garaagaraa ta'uu danda'a. Sanarra dhaabbatanii ogeeyyiin fayyaa hammanaa yoo ta'e kun namni sun nagaa qaba jechuudha. Hammanaa gadi yoo ta'e namni sun dhukkuba akkasii dhibee akkasii qaba jechuudha jedhanii yaala isaanii illee akka ittiin kennanuuf tajaajila jechuudha. Altiraasaawundiin fakkeenyaaf sochii kaleen, sochii onneen, sochii kana maali kan digestive systemii keenya keessa jiru, circulatory systemii keenya keessa jiru hunda isaa onneen eessarra jira, hammamitti hiqee jira, dabee jira moo akkasin nagaa jira kan jedhu kana baasee wanna sammuu kan keenya keessatti adeemaa jiru maashina EEG fayyadamnee fakkeenyaaf sana siignaalii ergaa elektiroodoota sammuurra kaa'amanuun piik godhanii wanna sana koompitara irratti print godhee sana ilaalee ogeessi fayyaa wanni kun rakkoo akkasii dhibee akkasii qaba jechuudha yaalii isaa akka kennuuf tajaajila. Argannoowwan garaagaraa jiru ammallee kan as ba'anii mul'ataa jiran kana dura namni dandeettii dhagahuu hin qabne kan uumaanis ta'ee akkasiin itti dhufe kan dandeettii arguu hin qabne amma kalaqa baayomedikaal injiinariitiin arguu jiru. Fakkeenyaaf amma dhibee sukkaaraa nama dhibee sukkaaraan hubame tokko fudhannee haa ilaallu. Namni dhibee sukkaaraan hubame wanna insuliin jedhamtu takka jirti kan gulukoosii dhiiga keenya keessa jirtu moonitar gootu. Hammi gulukoosii namni nagaan dhiiga isaa keessatti qabaachuu malu amma murtaa'ee jira. Sanaa olis gadis dhibee sukkaaraati. Kana jennaan namoota dhibee sukkaaraa irratti namoota dhibee sukkaaraatiin hubaman irratti insuliinii wanni jedhamtu sun hin jirtu. Kan moonitar gootu hin jirtu jechuudha. Kanaafuu hamma gulukoosii dhiiga isaanii keessa jiru kan isaan moonitar godhan nyaata nyaatanuun madaalu jechuudha. Yeroo tokko nyaata xiqqeessanii waan sukkaara qabu xiqqeessanii ofillee wallaalu yeroo sana sukkaara kennamaaf ofiif moonitar godhu. Kalaqa teekinooloojii baayomedikaal injiinariin argamsiisan wanni insuliinii sana moonitar godhu uumamee jira. Uumamuutti amma even artificial heart design kalaqa onnee artifishaalii bakkeetti hojjetanii ogummaa injiinaringiitiin jechuudha. Sana uumanii namarratti impilaanti godhanii namni onneessaa bakka buufatee jechuudha onnee artifishaaliin kana jira. Abdiin akkuma muummee baayomedikaaliitiin eebbifamee ba'een biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatu na ramade hospitaala Naqamtee Riifaraal hospitaal kan amma hospitaala ispeeshaalaayizidii Naqamtee jedhamu irratti ramadame. Yeroon gara sana ramadamee deemuu gaafii tokko keessa kiyya deddeebi'aa ture. Gaafiin sunis na yaaddessa ture beektaa. Maali gaafiin sun? Anas dabalatee ramadamtoonni maqaa ogeessota fayyaatiin ramadamnee gara hospitaalotaatti baanu wanna tokko na yaaddessa. Wanni sun maali? Leenjii haala itti fayyadama kunuunsa eegumsa to'annoo meeshaalee yaalaatiif taasifamuu qabu irratti leenjii qabatamaa ta'e meeshaalee biyya keenya keessa jiran irratti leenjii addaa ta'e tokko otoo hin fudhatin dhukkubsataa fuulduratti wal argina jechuudha. Nuti doktoroonni adda addaas narsoonni ogeessonni fayyaa walumaa galatti jechuudha. Sana booda maaltu ta'a?
dhukkubsataan sun sammuu yaada akkamiitiin akka gara hospitaalaa dhufu hundi keenya ni beekna. Nam fayyaa na fayyisuu meeshaa kana itti fayyadamu meeshaa itti fayyadaman kana ni beeku jedhee of nutti kenneenu amaneenu jala ciisa. Zeen meeshaa haala adda ta'een leenjii adda ta'e utuu meeshaa sana irratti leenjii hin qabaatin meeshaa sana dhukkubsataa sana irratti fayyadamuudhaan wanna uumamuu danda'u tilmaamuun baay'ee waan nama rakkisu natti hin fakkaatu. Sababiin isaas leenjinee even expertii hayyuu biomedical engineers ta'ee hayyuu biraa ta'uun sirraan eegamu kanatti tilmaamuuf wanna uumamu. Yeroon hospitaala sanarra ture irrattis kan hin argaa ture kanuma hospitaala sana qofaa miti ragaa ministeera eegumsa fayyaa federaalaatiin dhiyaate Ethiopian Hospital Service Transformation Guideline kan jedhu kan seera ittiin bulmaata hospitaalota ibsu keessa boqonnaa waa'ee medical equipment yookaan meeshaa yaalaa jedhu keessatti ragaan an arges kanuma ture. I was shocked waan baay'ee na rifachiisu ture. Meeshaalee yaalaa persentii 50 hanga 50 hanga 70 ta'an hojii irratti hin argamu kan jedhu ture ragaan arge. Kun immoo maali wajjin wal qabata kan jedhu kaasu beektaa. Kun rakkoon isaa kanuma nama jedhee kanaa wajjin wal qabate jechuudha. Kunis waan nu dhibu ta'uu qabu. Sababiin isaas ogeeyyiin fayyaa sanarratti leenjinee dhibeen rakkoon biraa adda addaa jiru. Hanqina spare partii bakka meeshaa bakka buusaa adda addaa kun irrinni kun jira. Garuu ultimately riisarchoonni biraas qorannoowwan adda addaa kan biyyoota Afrikaa 52 irratti gaggeeffamanis gadi fageenyaan ilaalee muuxannoo biyyoota Afrikaa kan biraas illee riisarchii gaggeeffame ilaaleetiin ture. Meeshaalee yaalaa jedha walumaa galatti jechuudha. Dhibbeentaa 50 hanga 70 ta'an hospitaalota kamirratti yoo argamu hojiirratti hin argamanu kan jedhudha. Kun immoo danqaa kenniinsa tajaajila fayyaa qulqullina qabu uummata biraan ga'uuf danqaa guddaa ta'eera jedhee riisarchiin sun maal akka jedhu beektaa akka furmaataatti illee jechuudha. Rakkoo meeshaalee yaalaa persentii 70 hojiin ala ta'an kana hir'isuudhaaf jedha. Wanna tokko kan inni kaa'u persentii 80 dhibbeentaa 80 rakkoo kana hir'isuun hin danda'ama ture jedha. Maal gochuudhaan ogeessota irratti leenjisuudhaan akkamitti akka fayyadaman akkamitti akka dhukkubsataa kamiif seetingii kam akka fayyadamuu qaban akkamitti akka konfigar godhan konfigureeshinii sanarratti meeshaan sun maal akka hojjetaa jiru hubachiisanii haala to'annoo isaa haala eegumsa kunuunsa meeshaa sanaaf godhamuu qabu leenjisuu irratti qofa dhibbeentaa 80 hir'isuun hin danda'ama ture jedha. Kana maaliif gochuun dadhabame yommuu jedhamu ogeessi fayyaa biomedical engineering practically akkuma reefuu dubbachaa ture meeshaalee kana itti fayyadama isaa operate godhee practically ilaalee gara hojiitti waan hin bobbaaneef kanaaf hanqinni kun uumame jedha. Biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatiin bakka bu'ee meeshaalee yaalaa gosa 18 irratti kaampaanii garaagaraa 9 leenjii kaampaanii fudhee jechuudha. Biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa bakka bu'ee hospitaala Oromiyaa guutuu Oromiyaa keessa jiran keessaa filatamee leenjii kana fudhee leenjistootaa ture. Sana booda UNICEF NICU project kan jedhu keessatti Federal Ministry of Health waliin kan hojjetu keessatti ogeessota fayyaa leenjisuudhaaf ramadamee gara hospitaala Jimmaa University, hospitaala Wallaggaa University akkas gara hospitaala Adaamaa, Asallaa, Yaabeelloo dhiyeenya kana deemee ogeessota fayyaa narsiidhaa qabee hanga ispeeshaalistoota onnee, ispeeshaalistoota sammuu, ispeeshaalistoota dhibee keessaa, ispeeshaalistoota daa'immanii, laaboraatoorii teeknooloojistii, baayomedikaal injiinarootaatti jiran haala itti fayyadama to'annaa kunuunsa meeshaalee kanneen irratti leenjisuudhaan hojiitti seensisuu eegalee jechuudha. Meeshaalee akkasii amma bakki hawaasni argeellee itti taajjabu irra utuu ta'e beektaa hawaasni keenya illee hubannoo qaba jechuu bar. Meeshaaleen kunniin persentii 25 dhibba keessaa harka 25 jedhu riisarchoonni istoorii keessatti mana kuusaa keessatti qabamanii taa'u. Even yeroo hospitaalota irra deemtee meeshaa akkasii jireettellee jira moo hin jiru gaafii jedhullee si deebisuuf baay'ee rakkisaadha. Isaanillee hubannoo sanii hin qabanu. Kana yeroon jedhu garuu warra sana komachaatiin jiru beektaa. Sababiin isaas irratti leenjine meeshaan kun kana sana kan jedhu qaamni hubannoo akkasii akka uuman godhamanii hin qophoofne waan ta'anii jennaan. Amma hubannoo kana uumuudha furmaata isaa waliin irratti dubbachuu fedha malee haalli qabatamaan jiru isaanumti warrumti achi keessa jiran meeshaan akkamii yeroo kam akkamitti dhufee as jira kan jedhu kan
hubannoo ga'aa ta'een qabanu meeshaa yaalaa irratti rakkoo hamaatu jira. Kana tokko meeshaa sana akkuma agartan ergama UNICEF NICU project keessatti naaf kennameen ispeeshaalistoota onnee yoo kan hospitaalli sun kan naaf dhiyeessu ta'e irratti leenjisee narsoota baayomedikaal injiinaroota ogeeyyoota biroollee irratti leenjisee hojiitti seensisuuf hin ture kan hin deeme kuusaa keessaan baasee kuusaa keessatti ture itti fayyadamuu dhiisuun jira sirrii ture. Sababiin isaas leenjii irratti hin fudhanne jechuudha. Sana hojiitti seensisuuf baasee meeshaa sana jalqaba konfiigar godhee sana booda ogeeyyoota irratti yaadaan irratti bal'inaan irratti dubbannee ogeeyyoonni sunniin baay'ee haala baay'ee nama hawwatuun irratti hirmaataa turanii sana booda meeshaa sana qabatamaadhaan daa'ima irratti goonee ilaallee jechuudha. Akkamitti akka hojjetu, akkamitti akka konfiigar godhan, akka wannoota seetingii adda addaa kan garaagaraa keessatti guutamuu qabu hunda isaa waliin qabatamaadhaan meeshaa yeroo ta'e kuusaa keessa ture sana baasnee daa'ima sana irratti ilaallee jechuudha. Leenjii an kennu kanarrattis akkuma kana akkuma duraan dubbataa turedha. Hospitaalota irra niin deema gara giddugala yaalii koovidii Jimmaa Yuunivarsiitii Jimmaan deemee jechuudha. Dr. Jamal, Pirezidaantii Yuunivarsiitii Jimmaa, Dr. Mahammad Maccaa, hoogganaa giddugala meedikaala Jimmaa, Dr. Ahmad Zeenuddin jara waliin haasa'ee ogeessota meeshaalee yaalaa dhibee COVID-19 kana yaaluuf tajaajilan irratti ispeeshaalistoota qabdan naa dhiyeessaa irratti leenjisa kan jedhu tola ooltummaadhaan naqee gaafadhe. Baay'ee haala gaarii hawwataa ta'e na simatan jarris. Carraa kanatti fayyadamee galateeffachuun hin barbaada. Sababiin isaas carraa jarrii naa kennan sanatti fayyadamee ga'umsa ogummaan kootti fayyadamee waan irraa eegamu sana baadhee reedheetii yaada. Leenjisee jechuudha tola ooltummaadhaan ogeessota kanneen meeshaalee kanneen teeknikaal sappoortii garaagaraa taasisaatiin ture irra deddeebi'ee yeroo jarri na barbaadan itti irratti dhiyaadhe jechuudha. Sanaan wal qabatee riiskii adda ta'e fidatee dhufeera. Yeroo murtaa'e booda abbaan kiyya COVID positive test godhe manuman jalqaba leenjii sanatti leenjisaa ture sanarra. Kutaadhuma sanatti abbaan kiyya COVID positive ta'e baay'ee critical ta'e COVIDii yaalamuuf seenee jechuudha. Ammas waliin hin seenee ogeessota yeroo sana irratti leenjisaa ture achirratti argachuu hin dandeenye. Ogeessota yeroo sana achirratti turan bifa haaraan maashinoota kan onnee kan sammuullee achirran turre kan onnee ultrasoundii, X-ray, patient monitor, oxygen concentrator kan jedhaman meeshaa naannoo 9 achirratti leenjii sana irratti kennee fi abbaan kiyya waan addaa barbaada ture haala sirna yaalii COVIDiitiinis wanna isa barbaachisu ture. Wanni isa barbaachisu oksijiinii siliindariin kennamu kana dry cold oxygen oksijiinii qorraa gogaadha. Oksijiiniin sun guyyaa murtaa'e oliif kan dhukkubsataa dhibee hargansuu qabuuf kan kennamu yoo ta'e airway irritationii uumuu danda'a jechuudha. Sarara sirna hargansuu kana madeessuu danda'a jechuudha. Kun immoo dhibee hargansuu wal qabatee jiru sana daran kan yaaddessaa isa taasisu ta'a. Abbaan kiyya guyyaa 17tti fooyya'insa tokkollee agarsiisne pirootokoolichaanis hordofee yeroo sana kan isaa barbaachisu oksijiinii qorraa osoo hin taane oksijiinii ho'aa meeshaa kennu filoo isaallee kan parsantaa hanga 60 akkasiin kennuu danda'u ta'uu qaba ture. Kanaan wal qabatee niin gaafadhe oksijiinii ho'aa meeshaan kennu high flow nasal cannula meeshaan jedhamu isin bira yoo jiraate abbaa kiyyaaf isatu barbaachisa gaafii jedhu dhiyeesse istoorii adda addaarra akkan ilaalu ta'e meeshaan sun hin jiru ture jechuudha. Wanna tokko uumii abbaa kan kiyaan bifachuu kan dandeessu ta'e waan dandeesse hunda godhi yaada jedhuun gara adda addaatiin fudhadhee meeshaalee lamaan oksijiin konsentrator kan amma ta'e oksijiinii sana ho'isee kennuu danda'u siliindarii tokko wajjin eksternaalii konneekt godhee abbaan koo akka sanatti gargaaramee fooyya'uu gochuuf yaalii taasisee jechuudha. Sababiin isaas oksijiinii ho'aa fudhate jechuun wanna sarara rispiraatorii kana keessa cufee jiru kan bifa garaagaraatiin jiru kana ho'isee karaarraa gorsee airway exchange area bal'isuu danda'a jechuudha. Bakka wal jijjiirraan oksijiinii fi kaarboon daayoksayidii somba keessatti itti raawwatamu
naannoo sana hin bal'isaa jechuudha. Yeroo wanni sarara sana cufee jiru karaarraa goru bakkeen isaallee ni bal'ata. Kun immoo akka namni sun qilleensa ofiin illee fudhatu taasisa. Oksijiiniin sun ho'aa ta'uun sana godheetiin halkan tokkotti abbaan kiyya kan guyyaa 17 ol ciisee ture halkan tokkotti ol ka'ee dhaabachuu danda'e. Qarree du'aarraa nan bise jechuudha Rabbi waliin. Tola ooltummaan jireenya jechuudha naaya. Jireenya gammachuu, jireenya maalummaa, hiikaa jireenya an jiraadhu jechuudha tola ooltummaan. Sababiin isaas wannuman reefuu kaasaa ture ragaadha bara. An tola ooltummaadhaan yeroon giddugala koovidii sanarratti ogeessota fayyaa leenjisuuf deemu abbaa kiyyatu poozitiif ta'ee achirra dhufee seena jedhee tilmaama kanallee hin qabu ture. Riiskii hamaa fudhadheetiin abbaa kiyyas ta'u abbaa nama biraa achumarra dhufee seenee namni yaalamu tokko karaa an qorannoo qo'annoo sadarkaa biyyoolessaaf biyyoota Afrikaa garaagaraa irra jirurraa argadheen ogeeyyii fayyaa dursanii qopheessuun barbaachisaa murteessaa waan filannoo biraa hin qabne waan ta'e jennaan. Kanaafuu achirratti sana godhaa ture. Deebi'ee dhufee wanna amma jenne kan ta'e jechuudha. Kanaan tola ooltummaan anaaf jireenya akkuma kaleessa har'as ittiin jira. Mul'anni kan koo giddugala leenjii ogeessota fayyaa kan amma jechaa jirru kana seentar godhadhee magaalaa Jimmaa irratti giddugala kana uumee hospitaalota garaagaraa, yuunivarsiitiiwwan garaagaraa, dhaabbilee fayyaa kan dhuunfaa, kan mootummaa, kiliinikoota adda addaa, giddugaloota riisarchii qorannoo adda addaa waliin hojjechuudha. Tola ooltummaadhaanis yeroo barbaachisaa ta'etti bakka potenshaaliin kan koo barbaachisaa ta'utti yeroo hundaa bira dhaabbadhee hojjechuuf eeyyamaadhaan mul'ata kanan qabee. Warra na daawwataa jiraniif dhaamsi kiyya ogummaa qabdan irratti xiyyeeffadhaa, hojjedhaa, rakkoon adda addaa isin mudachuu danda'a, abdii hin kutatinaa. Wanna aarsaa kafalamuu barbaachisu gama keessaniin yeroo keessan ta'uu danda'a. Bakka wanna hunda kafaltanii aarsaa barbaachisuu danda'u. Hawaasa kan keessan tajaajiluu qabdu, tola ooltummaa baay'isuu qabdu, mul'ata guddaa qabaachuu qabdu, bakka sana ga'uuf immoo tattaaffii guddaa taasisuu qabduun jedha. Egaan daawwattoota qophii labataa turtii dargaggoo Abdii waliin taasifnerraa waa hedduu akka hubattan abdii qabna. Qophii keenyarraas kanuma irratti goolama.